Firra afaanii maallaaf godhaa? Kooti jedhee sin abdadhu ormas jedhee sirraan maqu maallaaf godha jiraachuun kee imimmaan koo narraan haqu. Fagoon laaltu akka lukkuu kana taatu kofa jala gaarummaan kees oolee bulee bofa dhala. Sababa kee qe'een kan koo dhabnaan jiidha jiraachuun kee nan fayyanne dhibuun kan kees maal namiidha. Bakka kanaan si ga'uudhaaf mudhii citee songogga'ee har'a kunoo sababa kee maqaan addaanaaf mogga'e. Galma geessaaf kufee cabee gannaaf bona suma dheessaaf qe'een kan koo arra sona. Kan kaleessaa caalaa imimmaan koo osoo cobu gaariin jiraan isa kami lakkiin sobu. Gama hundaan lafeen dhiiraa osoo cabu lakkiin dhossu na dhukkuba fayyaan qabu. Qullaan deema homaa dhabee surreef kittaa ati garuu na gowwoomsaaf xuuxxoo bitta. Ba'aaf galaan karra cuftee na rakkisaa gama lamaan natti duultee na salphisaa ol gala koof gabba'a koo nagaa dhorkaa okolee irratti wal dhidhiittee waliin morkaa anajjeestee jiraachuudhaaf shira shiraa gonkumayyuu naan hin jedhin fira fira. Qaama ofii addaan hirtee wal hormoomsaa siif jedhee kan naan hin jedhin na gowwoomsaa. Na sossobuuf xuuxxoo bittaa an daa'imaa arma nodhaa. Firummaa koo himuu dhiisi firra afaanii maallaaf godhaa?